Aboogaa gurbaan kiyya tokko barnootaas fixee jira. Barana ammoo yuunivarsiitii irraa eebbifame jeeti. Leengadda naa dawwale laataa sin geenye. Ah, mee gurbaa tokko gaa amma mana tottolcheetiin eegu jira. Mee naa dhufu gaa. Numaan eegaa irraas ga'uun oolu. Baba. Bani mee baba. Bani yaa. Seeni mee seeni. Yoo ilma kiyya Jirta. dhuftee Ababa jirta. yoo numaan jira. Nama maamet. Nagaa nagaa mee Alhamdulillah boo nagaa. Amma tomaan kara jira jaanii. Ammaan si dubbadhe. Amma na dubbate. Ammaan si dubbadhe ilma kiyya. Yaa abbayyee egaa ammaan tana. Hayyee. Barumsa illee nuu xumureetiin jira. Ifii nagaan dhuftee. Nagaan dhufe boo alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah yaa boo qaatummaan nagaan as naa geesse. Yaa boo du'ammatee ittiin dibicha 8 fi korma 2 dhabe. Awwa galatoomi ree baabaa du'aa inaa godhuu keessaniif galatoomi wallahi hedduu akkasumatti milkaa'e doomateetiin na milkeessa beektaan. Yaa ilma kiyya gaa akkami sila way barnoonni si dhidhibe. Hin dhibne boo waa takka bishaanuma laa bishaanuma karaa yaa godhi. Akkana barta akkas hin dhibini waa hunda. Aamin aamin bar duraanu doomateetiin naa ta'e beektaa. Ee du'ammatiyyaa sii ta'e. Amma saniif fuula xiqqishoo jaalaltiin na qabdee baabaa. Hayyee. Niin fuudha jeete kam jettu. Humaa gaa barnootaa si xumursiseetiin jira. Ee. Intalaas gaa sitti hin fuudhaa tana waa takka narraan shakkii ilma kiyya. Taate gaa saniifuu ni fuudha mee kami jettu. Ni fuuta. Ee. Fuudhu feeta. Ee. Hayyee gaa egaa fuudha barbaaddeefuu ni fuuta. Barnoonni waa barnoonni waa ka qalamaa qofaa kanaa miti. Yaa ilma kiyya barnoonni waa ka qalamaa qofaa miti. Barnoota amala dubartii yoo baratteere. Hay babaa amala dubartiidhaa taa kan jaanii baraniidha. Eegaa yoo amala dubartii beekte malee akkamiif fuuta ilma kiyya? Hay taa akkatti sanillee barumsa barbaachisaa jechuudha. Waggaan inni eeggataa garuu. Waggaa miti garuutu amala dubartii ifirraa laalanii tamtu gaarii fi tamtu hamtuu malee ifirraa laalan malee akkamiif fuudhan yaa ilma kiyya? Saniifuu taate egaa bakka niin bara haala kamiin baran garuu. Deemtee egaa amala dubartii dubartumaa nama barsiisa. Ayyee. Amala dubartii dubartumaa nama barsiisa. Ilma kiyya amala dubartumarraa bartaga. Taatee bakka jette dubartii bira dhaqee baruun qaba bakkaan. Duuba ilma kiyya barnoota hin baranne gaa haa amala dubartii. San qofaan narraa ba'e kan immoo waan akkana ni ulaalee san barumsa barbaachisan seene. Ta fuudha akka ajaa'ibatti si fuudha. Ayyee. Amaluma dubartii qofa baradhu deemi. Ayyee baabaa hin galatoomi. Ta fuudha sirraa duuba hin deemu ilma kiyya. Bakka atummaa ibnaa ibnaan ammaa tan ni fuudha ayyaa. Hay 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 aboo gurbaan kiyya haamata 18 guutuu barate amala dubartiin baranne jaasaas deebi'e ammaas. Taakka na harkaa deebisaa isa barnoota. Hay silaa gaartiin fuudha amala dubartii deemee barachuu qaba. Amala dubartii haa baratu haa ittiin fuudha. Dubbate haala dubartiitiin barayyatiin bakka abboo yoo yaadee saniifuu haala dubartiitiin sirraa baruu barbaade. Haala dubartiitiin barsiisaa. Ayyaa. Gizee kana toyte. Ayyaa. Hundaa gizee yeroo san dhuftu akka jettuun Ayyaa. gizee yeroo san horiyaa dhufe maal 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 gizee isaan sun jaan bar garaa si dhukkubaa hin jaan. Ayyaa akkasii. Ayyaa saniifuu waa si tuqure. Ayyaa. Maaltu iyyasa? Maali sagalee wayiitiin daddaga'u kun? Aboo maaltu iyya maaltu iyya? Boo maali maali? Boo maali? Bar mucaan dingatanyaan na dhageetuma garaa na dhukkuban hin beela jeetuma ijaa saniif hin ijje saniif hin ijje. Kanumaafi? Ayyee haa tana taatu. Mucaan akkami garaa na dhukkuba jeeti mee waan inni ta'e gaafadha. Garaana dhukkubu yeroo torbee ana qoonqottiin jedhe sanumaaf malee waan biraatii miti. Eessaa deemta garuu? Akkatti fiidarraa hin deema. Sanumaaf garaana dhukkubu jira malee waan biraatii miti. Ayyee ayyee haa tana taatu. Kottaa wani haa. Amalli dubartii tokko kanuma agartee. Wallaa waan gaarii na agarsiifte galatoometillee nuuf. Ayyee haganuma laa haganuma isa cinqamta. Bakka galatoomiin sun hedduu takkaan si galatoomfadha. Hanga namni barsiisoo hojii waan takka tanallee hin beeku waan taateef jecha galatoomiyaa. Ayyee ayyee. Haala dubartii taanaan rakkoon qabu. Haala dubartii taanaan rakkoon qabu. Saniifuu waa kana barsiiftuun fadhee bara. Baay'ee kan nuti taasisan barsiisa. Ayyaa. Hoo maal? Hayi maaltu maal ta'e hoo? Bara akkasii miti. Nin beela jeetuma garaa qaqqabata. Waan meenya biraatii miti. Ganama waan nyaanne? Aboo turbiya kana inumaatu takkaa qonqumaan waliin ni gadhisanii. Way haati addaarilleen ganamaan marqaa fixxe yaa. Laa ilaa. Kan inni akkana jiru. Beekamuma si goona xiqqoo suuqilleen as hin jirtu. Aboo saniifuu kan tuun beekan. Boqqoololleen hin jirtu sanuu mishingaa. Akaawwii nyaataa mishingaa. Akaawwii nama akkana jiru nyaatu danda'a maan natti taphatta yaa ati Oromoo miti. Haakimnillee fagoo jira hoo. Matoobilillee inni kutte fardilleen asitti hin dhiyaatu. Jettee Rabbi si haa hiru yaa hoo. ayyaa jetteefu. Haa hiru. Amalli dubartii tokko kan agartee si barsiiseetiin jira. Sirri na barsiifte obboleetti jenaa galatoomi. Ayyee tani galatu. Meeqa irraa na hojjete bakka asii galatoomi. Ayyee galanna kan beeku. Ayyee galatoomi. Aboo gaayaboo yeroo leensaa 9 taate gurbaan dhiiroo gurbaan kiyya tokko milkaa'ee gaa ganamaan akkuma dhufeen karatti deebi'e. Ah, meelumaan eegagaa silaa amala dubartiitiin barajee ka'ee miilaan barbaadu kute. Amala dubartii kan miilaan barbaadan takka waan dhageenyeeni. Meelumaan eegataa dubbii waa baratanii keessa hin jirtu. Numaan eegame. Baba. Woo, Baba. woo, woo. Feesin jira bani mee. Eegaa, Ana luba luba. luba luba. Yee. Ayyee. Ayyee, seeni meeqa? Ayyee wayya. Jirta. Nimaan jira gaa. Aboo ammaa tana laal. Ah, Milkaatiin dhufe beekta. Milkoofteetta. Milkaatiin dhufe gaa. Milkooftaa yaabu. Laata akkami waa milkooftee jiraati. Akka ajaa'ibaatti bare baaba. Bartee? Bare boomo. Haya, Waa hunda bareetiin jira gaa amma harma keetti tafte gaa sittiin fudhattu si haya. sittiin fudhattu si gaa si beeka saniifu. Ta fuudhuu deemtu oduu barbattee? Harkadheetiin jira. Ah, Harkadhee akka ajaa'ibaatti harkadhee duraanuu miicoo waliin baranne takkaa jira. Ayyee. Biyyuma saniin fuudhe jedheen deemu jira amma. Duuba miyyoon horee amala dubartii ni beeyti. Ni beekti isin. Hii. Ni beekti akka ajaa'iba beektii miti. Akka ajaa'iba beeyti. Ee. Santaanaan gaa duuba si dura deemee turaan si fuudha gaa. Na fuutamaa rakkoo qabatu atummaan na fuunaan. Tasanii sittiin fuudha. Ayyee. Ifii akkasii elaan banneef barattee. Na laan baddu kana. Hii. Hin baddu waan baddu duraan qabdu isin. Akkuma qaraatii san goggootaami. Akkasumatti lukkee cakaaseen sin jedhe. Ee, duraanuu nama barate waan dhiban jedhanii haa. Duriin si barsiifadhe. Warra gaaf san galatoome bagana barsiifte silaarraan tana barra tanamaa keessaan hin jirtu kabaalii fi akaabaa hedduudhaan wal lolu jirra. Eegaa akka keetii kana silaa bar gandi guutuun ilma akka kiyyaa fi keetii kana barsiise. Tokkos hin jiru. Amma haabbiin galee zabana akaabaa kabaalii fi maqaa abdoo jaan jirraati. Silaa ammaan tana abdoo abdoo irraa karaa kabaaliin na jijjiiramtiti. Alhamdulillah na barsiisuu kaati bara. Mee us ajaa'iba! Abdoo ganda keenyaa kanaatu akaafa jijjiirame. Akaabaa jijjiirame abdoo jaaniin akaabaa tokko amma dhufeen galeeti. Dhiiroo miila irraa soqama ammoo mata irraa soqama. Hii gurbaa kiyya. Gaafa duraanii san Hii. Majarab jaaniin tokko jira. Amma deebi'anii abdoo jaaniin hinumaatu maqaa namaatti baasanii. Maaliif ifa abdataa jechuu isaaniiti isaan. Yaa boo namni ture waa hedduma harkaa. Majarab waan taateen beeknu nuti abdoo. Duuba gaa abdooni. Abdoon duuba dhiiroo. Baadiyyaa jira baadiyyaa sana jira. Baadiyyuma gadii kana moo? Baadiyyaa gachisan jira ganda gadi. Dhiiroo keenya ka gaafa xiqqaa ka ollaa keenyaa ka abbaa ilaa balisan wayii soqanii abdoo godhanii akaafa. Sanii miti. Hii. Hedduun jira ganda keenya akka gadii kana. Dhoon dhaqatinin Hii. ganda daaduu baafa. Ee ka gadii arma gad. Ee. Ganda daaduu faa dhaqatin saayiba kan yeroo buusan faa bira. Ee. Bakka gandi isaanii hoggaan dhaqu ilmaatu bara kaafaan isaanii abdoodhaan jaanii. Hay maali abdoon hoggaan jee gaafa du'an immoo akkam waan bineensa kana naan jaan bineensa lafaan korrootan. Akkatti lafaan shoggoran kan. Ee. Dhiiroo wayii nama fakkaata miila namaa fa'a. Miila namaa fakkaatudha hokkina tokko qaba. Hii. Mukodebi mukodebi. Muqaddam. Ee mukodebi tolchan. Ambar gisee maqaa abdooti jettu. Ee. Laata wayii miila moo harka namaa soqanfaa jeetiin niin sodaadhaa beekta. Sin sodaachisaniiti baabaa amma na jirti deetii immoo fuutee jirtaa inni na fuudhee malee. Ta fuudhaa gaa tasanii sin dhibiinsa maal taate lubaan luba kiyya. Way sittiin fuudha. Araashii meeqa waan inni dur walirra kakkaa'eef maaliif yan? Amma sanii fuudhee meetiin bakka naman jaalladhu san akka malaa godhe. Bakka adiin. Sittiin fuudha woo. Bakka jettee bee. Takka dhiisee an shanu sittiin fuudhu. Ah, bara abbaa gaariin qaba. Woy. Barumsa taatu na barsiisa intala taatu fuudhi naan jedhi abbaa akka keetii na qabaachuun bar niimaadha. Woo jannatan jettu. Wayi. Gurbaan inumaa fuudhaan irraa rakkata. Hooy. Awwaaniin qabeenya walirra kaayeen maal? Lubaan kiyyaan gammachiisuuf yan. Hay takkitti inni barbaadu dhiisi an shanu guyyaa tokko ittiin fuudhu. Ittiin fuudhan. Deem ilma kiyya si haa milkeessu. Raayisii akka ta'e si haa hiru. Deem. Hay hay hay. Sago sago sago. Ammaa yaa ta'e ammaa yaa ta'e. Yaa boosa fuudhaaf sa'a. Gurbaan intala harkadha jeetu anan dhufe natti mate. Yaa boo intala naa dhaqee irraa sii fixee wanta isanillee kadhatee jeetiin silaatti dubbachuu qaba. Woy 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 anaatu karaa badee yaa boo gurbaan anumatti himate. Woy. Abbaan baadhu. Woy. Nagaa. Nagaa. Yaa boo. Fayyaa. Nagaa Nagaa. maami. Fayyaa. Fayyuma. Nagaa. Naga naga. Maal katti finaa ta'e tokko baatee isa faluu qabde. Yaa boo. Yaa boo jara keenya wayiin akkana ta'e. Ayyee. Gurbaa kiyya tokkootu barnoota fixee dhufe. Ayyee. Abiyyi barnoota fixe. Ah. Na fuudhii naan jee. Ayyee. Hayyee sittiin fuudha. Mm. Amala dubartii bartee hin jeen. Ayyee. Amala dubartii hin barre. Mm. Deemeetiin amala dubartii baradhaa naan jee. Ayyee. Haadeen baradhu jeetiin erge. Ah. Yeroon ergee baree dhufe. Ayyee. Amma gamaan naan jee. Ah. Intalaas harkadhee irraa fixadheetiin jira. Ayyee. Na fuudhii naan jee. Ayyee. Naan jee miira silaa natti mate. Haati amsaa milkeessu yeetumaan qajeelche. Gurbaa. Ee gurbaa. Aboo keekon eega jeequu waan bareedduudha. Ijoolleen ammaa namaan hin marattu. Intala abbaa Abbaa adda. addaa takkaa jira bakka Intala muhammad nagaa seerra namarra ni jenne takka san deenaaf ka Intala abbaa addaa hollaa keenyaa kana moo? hollaa keessanii kana. Intala nagaa intala safuu Intala qabdu nagaa. intala naamusaan guddatte. Intala naamusaan guddatte. Seerta wal beektan. Intala barumsallee baratte gurbaan akka barateemi. Ee. Intala san yoo seennee gogaane akka heera uumaa keenyatti. Ee akka heera keenyatti bar mucaa deemuu jee qajeelche safuu wayiin cabsee jeetiin bar taa'ee fi nalanalu jira. Gurbaa namatti erginee gurbaallee ni finna. Hayyee. Nuti dura akka heera uumaa keenyatti nuti si yaanee heera qabannee seennee alla magan jennee harkannee san booda gurbaa fi intala akkasitti yoo baafannee gurbaatti fuunee finnee hoo. Aboo sanii gaariidhaan yoo faan bayyoo ganda abbaa addaa seenaa kaa. Hayyee baqa. Haa nuukaa. Tanaan jee yaaddaati. Tanaan na yaachisa kaa deemaame. Hayyee maamii keessa. Yaa boo nu haa laaffisu mee deema. Waan nama dhibneen na dhibe gurbaa deemeetumaan intala abbaa addaan itti fuudha. Ayaa taa'e mana kanaa san gasuutuu ga'a. Mana kanaa san gasuun maan qollo faayyee. Ganti abbaa addaa kana. Ee. Woy. Salaamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagaa. Nagaa. Nagaa badda. Jirtanii maafi. Naguma. Nagaa. Adda. Maafi. Naguma. Naguma. Ayyaa. Bayya nagaa. Si abbaa addaa. Oi. Naguma. Nagaa. Naguma. Jirta. Hayya. Naguma. Eessa dhufte? Amaan. Boo meera seenatti arganne. Ayoo. Nu magarsaa jechuun isin dhufne. Nu magarsaa egaa. Isinillee numaa jira. Nurallee isinumaa jira. Isinillee rabbumaa jira. Nu magarsaa jechuun isin dhufne egaa. Gabbaatanii ol deebitan nutti. Yaaboo nutti hin dheereessini. Yaaboo adda argeenya. Haruma kana kaa'e. Harkadhaa boo harkadhaa taa. Alla magan. Alla magan boo. Allah magana baata. Allah magan. Harkadhaa. Karadda. Yoo baata. Hoyaga. Wanta abbaa Taataa. Silaa intalli duraa ogguma dhalattuu ilma dhiiraatiif dhalatte. Eegaa tasanii waa beeytee hafan qabdu. Intaltummaan takkaa'u waan ni dhalatteef gaa. Gurbuma dhiiraatiifi. Yaa barkate. Tasanii gaa numa beeyna abbaata Ayyee. meera keessan kan harkanne Ayoo. nuu magarsaa jennee dhufne. Harkadhaa isiniin jenne boo intalti dhala. Hayyee Dikumaan baa gabbisuufi duraan nuyi. eegaa tanuma. Harkadhaa harkadhaa. Ayyee. Intalallee egaa akkasiin nu yaamtaniiti. Haya boo. Egaa gurbaa fidannee Haya. sargii tana egaa nu baaftan jechuufi. Waan bareeda bareeda. Qaame. Yee gaabbaadda. Haya boo. Abbaan siyaama. Mee intalti ammaatis beektaa namaan hin mari'attu. Yeesu jabbaadda. Waa wal quba qabaatanii waa wal quba qabaatu oolani. Hayyee. Intaltiinis tana. Haya. Baa nuti abriin teenyaa miti beektaa amma dur teenya malee. Hayyee. Ijoolleen ammaa kootu jettee dura mana seenti. Ta dur nuti intala tiyya ilma kanaa sii ta'a jennaan aabbii wanni ati jette naaf taati jetti. Ta ammaa tana mee miila ijoollee itti ergitanii yoo gaafattan yoo akka wal quba qaban. Gurbaa moo? Ee. Gurbaa ni yaamna. Haya. Nutis gaa gurbaa wallee waa tanaa wal quba qabaatee hin beeknu. Haya. Intalti abbaa gaarii intala gaarii qabaa, intala nagaa, intala ajaa'iba raasii ajaa'iba abbaan addaa qaba jaaniiti. Haya boo. Abbaa addaa tana dheenyaa fi jennee dhufne gaayi. Haya. Meeqaa nutis gaa miidhuma qalla itti arganne Haya boo. haa nuu dhufu gaa gurbaan. Mee akkasitti bira geessaniiti. Hayyee. Walitti deebinu. Hayyee taate gaa. Akkasiiti abbaa lubaa luba. Ambaaddar. Hayyee. Bar heera uumaa keenya kan dur jirutti Haya boo. intala takka Haya. isiin amma gaa uumaa eega cabxee sirna kana keessa isii beekaa jennee mirga isa kaninee dhalaan akkana bultii facaaftee yaa'u jirti. Haya boo. Amma dur Oromoon ganda lafee qabu jettee ciniintee laaltee Haya. tetteessee abbaan akkasitti ilaalee akkuma nuti dhufne kana dhufanii gatta'anii kannanii intalti san hin baatu hagamma hojii jirti. Amma immoo intalaaf beekannee mirga kanneen fi intalti kamtu mana murtii bira dhaabbachaa jirti. Amma kanaafuu waan isiidhaa guutuu abbuma irra jirti. Abbaatti intala san abbaatutti qabatamaa malee waan sii taate isiifis ni taate. Kanaafuu waa hundi sumaa beeka abbaa addaati. Yaa boo ee dhalaan ammaat hin beektan. Ayyee. Ta dur waa ammallee caaltuun tiyya. Waa na biraan kottu. Umaa argadhaa boo waa takka umaa argadhaa. Ayyee alla magan. Alla magan alla magan. Alla magan abbaa addaa. Alla magan abbaa lubaa lubaa. Alla magan alla magan haadha addaa. Alla magan. Hayyata. Akkasiiti gaarii. Ayyee. Yaa caaltuu tiyya. Gandi abbaa lubaa lubaa kun ganda lafee qabu. Hayyee. Sanyii namaati. Mucaa abbaa addaa harkanaa si kenna. Ilma abbaa lubaa lubaa kanaaf si kenna. Hayyee. Laal sirritti naa jabeessi abbaa lubaa lubaa kana dura haala wajji turre. Hayyee. Ganda lafee qabu ganda uumati. Hayyee. Qajeelii naa jabeessi haa caaltuuti. Hayyee biyya duraan sirriitti sodaadhe malee mucaa quba qabna. Akkasi. Erga teettee taate bakkaata. Haa galatoomii atillee yaa intala tiyya. Hayyee isin kenna. Ayyee gaa gandan Haa boo. achi baaneet Haa. nutillee gaa waan sargii qophaa'u qopheeffannee Haa. akkasitti taasifnaa gaa abbaa addaa. Haa abbaa lubaa lubaa guyyaa khayrii isin haa deebisu. Hayyee jiraadhaa gaa ambayyoon yaa saamee achi dachaana. Ayyee ayyee. Hayyee gaa jiraadhaa. Ayyee ayyee jiraadha ayyee. Jira. Yoo yaa abbaa addaa dachaane gaa. Dachaatanii. Yoo dachaane. Haa taataa. Taataa. Abbaa adda. Yaa abbaa lubaa lubaa. Har'allee si deebisani. Har'allee na deebisan gaayi silaa abbaan ilma ilaa isatti hafaa miti. Ee bakka itti hafu hin qabu. Ee bakka itti hafu hin qabu. Kunoo gaa abbaa jaar tanuma taniinan siin jedhu intalti teetiis tana. Ayawoo. Kunoo laa gurbaan kiyyaas kana gaa abbaa jaar. Adda. Ayawoo. Gurbaan kiyyaas kanaa siin jedha. Gurbanneen bareeda. Hayyee. Eenyu maqaan isaa? Maqaan isaa gaa anuu abbaa lubaa lubnaan jaani. Aya. Lubaan luba inni maqaan isaa. Lubaan luba. Ee. Yaa lubaan luba. Caaltuu tiyya tana. Hadaraa naa jabeessi. Abbaa lubaan lubaa wajji turre. Haala wajji hororanne. Gaafa dura. Gandi abbaa lubaa lubaa kun gaa akkuma abbaa lubaa lubaa rabbi si haa godhu. Abbaa lubaa lubaa nama tuqu. Abbaa lubaa lubaa bishaanirra xaliila. Warra gaa bakka ga'u rabbi isin haa godhu. Ta akkasiiti gaa'ii caaltuu tiyya hadaraa naa jabeessi. Ayyee ayyee galatoom. Woo. Bakka gayaa Bulaa deebanaa dagaagaa. Ulfaata gaa. Ulfaata ulfaata. Bilis laalla. Deebinee si laallaa gaa. Manallee keenya jirra. Mana keenya hotta gani seennaa. Taa ban. Haya gaaboo. Ayyee. Amma nagaan alaa si galcheemi. Ayyee laala gadi ta'e abbaa galatoom. Hayyee egaa isiilleen jiraadha. Ayyee. Amban du'aayis nu eebbisa. Warra waliin bulu, warra waliin turu, warra waliin fureedha. Rabbi haa godhu. Warra waliin dagaagu. Rabbi haa godhu ijoollee. Eeyyaama ilmadha. Eeyyaama ergadha. Akkasitti goforaa deebanaa. Nama qaqqabbii kusumaa Rabbi gaa. Manguddoo nagaa tanaan Ayyee. manaan nu gee deebi'a. Ayyee. Ayaa gaa isinis tattafadhaa gaa. Ayyee ayyee. Ayyee Rabbi sun haa godhu. Diidaan deema. Bakka duba Inni irra deematiin dhufa. Sa saahiba kiyya fuute yaani ati sila haala dubartii firraa fixxee fuute. Haalli dubartii fixeetiin fuudhe saahiba kiyya. Ayi dhugumaan fixxee silama. Fixeetiin jira bakka ajaa'ibatti fixeemi. Ayyee bakka eega ati haala dubartii kan fixxu taate Ayyee. galgala na bira dhufta diidaan deemetteen isiidhaan torbaan tokko na bira dhufta san booda anaa isi dhaqee si garsiisa. Akka waan isin jedhu. Ee ayyee naa si garsiisa yoo kan dhugaan fixxu taate. Ayyee gaa saahiba kiyya. Ayyee khayritti. Khayritti bakka wal agarraa. Ayyee. Dhufne boonoo. Amma sanii booda kan sin jedhe. Torbaan akkaaf diidaan deema. Saniifuu waa hundaa jabaadhu. Laa gandallee jabaadhu. Anumatti waa hundaa galgalallee addunyaa kanaallee nu bira laata. Kanaafuu torbaan takkaaf inni kubee immoo sanummaa. Ayyee nagara naa ture haa. Ayyee. Caaltuu. Bani mee. Akkam. Fayyaadha. Wayii wallaahi mirgaan. Fayyaadha wallaahi jirta. Nagaa reeti. Nama hiikaa silaati. Numan jira wallaahi jirta. Ni heerumte jalleenya kana akkam. Aboo doon tana kiroo talbaa osoo hin jaalatin giddiin hakanne. Mee kottaa kaaree haasawinaa xiqqoo. Abbaan manaatillee hin jiru wallaahi. Ayyee ayyee. Ayyaa murtaa'e. Maali abbaan manaa kan dhufte sila? Abbaan manaa hanga torbaan takkaatiif hin dhufu jettute bakka asanumaaf bakka bireetti. Nagaa egaa wallaahi abbaan mana keetii bakka imaltuu deemee jiraami. Imaltuu deemee hanga torbaan tokkoo kute. Bakka hanga torbaan tokkoo kun hanga haadha haadhaa ture. Egaa hanga kana hojii malee basira akka bireetti maaliif jirta? Amma maali jirra gaawwa egaa ta'ee hundaa kana minumaatu yaadumaa biiziin godhee kanatti jira. Dhiisi biiziin ta'ee torbaan tokkichaa kana hojii dabarsina hanga abbaan manaa galutti. Ayyee ayyee bakka ayyee bakka galgalaan dhufaa. Ayyee bakka gisa dhufte ulaa suuta danda'e akka ijoolleen hin dhageenyetti. Ayyee ayyee bakka ni deema. Ayyee bakka nagaan gala. Ayyee galgalaan dhufa. Ayyee nagaan gala. Ayyee. Bakka yaadii keemmaa waan irraa fiteetiin biraa dhufe galgala deebitaa naan jette. Akka ijoollee hin dhageenye gisee dheeyte suuta ulaa daddooytee seentaa. Ulaa. Suuta ulaa daddooytaa alaa hin daddooytu akka ijoolleen hin dhageenya. Bakka waan bareechuudha. Ayyee ayyee bakka adeemu. Ayyee. Af suuta danda'e sirraa hin bana. Ayyee. Akkasii. Sina eegu jira. Feetiin jira akka jaalattiin jira. Boo baree kee kaata. Ollaan gad maal nu jaa kai boo laba. Kai. Ollaan maal nu jaa yoo nu agar kai laba. Abboo karaa mi qaamni dhiise karaa mi.